Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota daawwattoota oduu iyyaafannoo. Oduu iyyaafannoo qabannee dhiyaannee jirra. Oduu wajjin an iyyaafataadha. Oduu har'aan tanaa tana keessatti markaza ajaa'ibaa. Markaza Jaami'ul Uluum kan ustaaza keenya kabajamaaf jaalatamaa Ustaaz Abubakriin durfamu kan iyyaafannu ta'a. Hanga dhumaan hordofaan afeerraa keenya. Akkuma beekamu markazni Jaami'ul Uluum toora aappii onlaayinii imootiin barumsa diin Islaamaa bifa bareedaa fi bifa nama hawwatuun kannaa jiraachuun isaanii yaadatama. Walumaa galattuu markazni Jaami'ul Uluum yeroo gabaabduu keessatti waan addaatii fi waan boonsaa hojjechuun isaa ni beekama. Kanneen hangafoota oduuti guutuu isaa Musaa Muhammad akka itti aanu nuuf dhiyeessa daawwannee walitti deebina. Akkuma beekamu markazni Jaami'ul Uluum karaa toora aappii onlaayinii imootiin barnoota diinal Islaam haala nama hawwatuun kennuun isaa ni yaadatama. Egaa qophii har'aan tana keessatti waan taajjabnee fi xiinxalline qabna anaaf iyyaafataan hanga xumura qophii keenyaatti nu wajjin tahaan affeerraa keenya kallattumaan qophii daawwannee walitti deebina. Iyyaafannoo iyyataa tan ziyaaraaf tole iyyanii barreeffadheen manaa bahee ergaa tiyyaan dhufee ani naqee baltuu laata jechaan gaafii toona deebiftanii. Iyyaafannoon teenya tanarraa markaza Jaami'ul Uluum konkolaataa isaanii kan kaffaltiirraa bilisaa liinkii nu erganii qabannee gad seenaa jirra. Hanga dhumaan nu faana bu'a. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، duraan dursee السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أستاذ أبو بكر akkasuma. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Eewwa, akkasuma. Maashaallah. Ol baamee barattoonni lakkoofsa lamaan kana guuta. Inshaallah takkasitti ol nuuf baa isinin jenna. Hayyee Ustaaz Abu Bakri, barsiisaa markaza Jaami'ul Ulum kan ta'e, inshaallah mee gabaabinaan markazni Jaami'ul Ulum kun erga hundaa'e hangam takka, akkasumas erga hundaa'ee barattoota hangam takka barsiisaa jira, bifa akkamiin barsiisaa jira, gabaabinaan inshaallah mee seenaa markaza Jaami'ul Ulum irra nuuf himaa isinin jenna. Eewwa. Ayyee, maashaallah, alhamdulillah rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillahi sallallahu alaihi wasallam. Markazul jaami'iin erga hundaa'e waggaa 2 xumuree jira. Waggaa sadaffaa keessa jira iyyuu. Bara 2020, bara 2013, 14 akkana keessa hundaa'e. Erga barsiisuu eegalee jechuudha. Wanni inni barsiisaa ture immoo aqiidaarraa illee ni barsiifama. Qur'aanaa fi huruufaa, makaarija kanneentu baratamaa jira. Barataa inni immoo barsiisaa jiru gaa barataa amma nama 38 ni ta'a. Isin tuka guyyaa malee nutti dhufe malee kaanis garee baa keessa addaa faca'anii addaa faca'ee namni qaroo jiru dhufanii, walaa kulli haal barataan inni qabu 38 ni ta'a. Akkasii seenaan isaa immoo akkaataan inni itti baratamaa jiru seenaan isaa baay'eedha. Maashaallah, akkasii gabaabinumaan immoo garuu gabaabsee haala kana fakkaata. Wow, maasha Allah, tabaarakallah. Erga hundaa'ee waggaa sadaffaa keessa jira. Akkasuma barataa inshaallah 38 qaba ammaas. As malee jechuu garee biraati jira, gareen itti baratan, garee yookaan itti qo'atan garee biraati jira. Garee qo'annaa jiree garee baa. Wow, maasha Kuni aadha, garee baatu jira. Wow, maasha Allah, tabaarakallah, waan bareedaadha. Hayyee, mee ustaaza kiyya, inshaallah barumsa gosa akkam fa'aa as keessa kan nu jirtan? Mee inshaallah barumsa maal fa'aadha wanni as keessa kan namu jiru? Qur'aana qofa moo akkasuma huruufa qofa moo akkamii, gabaabinaan mee kanarraayis? Aywa, wanni as keessa baratamaa jiru akkuma nama jedhee Qur'aana, huruufa, aqiidaa, makaarija, amma dura gaa siiraallee baratamaa ture. Akkasii fuulduraaf immoo wanni inni barsiisuudhaa deemu immoo bal'aadha. Inshallah hadiisan irraa illee akka kitaabu tawxiid, usuula, arbaciina kanneen hundi baratamaa jira. Fuulduraaf immoo gaa kitaaba baay'ee barsiisuudhaaf kaayyoo guddaa qaba. Waaw, maasha Allah, tabaarakallah. Hayyee, mee ustaaza kiyya, insha Allah asirratti wanta gaafii takkaan sii qaba. Mee akka gartee olollee alaa oofamutti warri gartee imoo kun, ustaazan imoo kun, barattoota barsiisoo sun taane wali qabaniituma maallaqa faarraa nyaatanii, akkasuma waan shabakaa jedhaniituma wanni ja'aniit oofan gaa ja'anii hambaati. Mee hanga ammaa barattoota keessan keessaa namni gartee maallaqa hin kafalleeti sababa gartee maallaqaati jecha riimuuf ta'e ni jira? Aywa, gaafii bareedaa na gaafattani. Markazul Jaamiini erga hundaa'e, akkuma isin jee, waggaa 2ffaa fi sadaffaa keessa seenaa jira. Egaa guyyaa har'aati nama tokko shabakaa hin kennin jaami'a karee tokko illee nu hin jiru. Akkasuma ammallee ergitanii kan kennu fe'innaa isaatii shabakaa kiyya guuttadhee, shabakaa ustaaza kiyya guuttadhee ammallee ergitanii baradha jedhee kan kennu yoo ta'e malee, inni jaamee namni argitanii ilaara takkaa dirqiidhaan haa fuudhamellee hin jiru. Akkasuma ganaallee namni dirqaminaadhaan ammallee ergitanii qarshii kafal namaan jedhu akka Markazul Jaamiitti illee hin jiru. Hattani nama shabakaa kafaltu malee jechuu dhiisi. Warra Itoophiyaa irraa faasi dhufee barataa turee jira, ilaa as keessatti ilaa hanga hurufa hunda xumuruutu as keessa ture. Akkasi kaayyoon isaa sana osoo hin taane, hawaasa ummata keenya warra hireen carraadhaa biyyaa baaste kan biyyoota ambaa keessa jiran sammuu isaanii jijjiiruu, wallaala keessaa baasuu, akkasuma jireenya beeyladaa keessaa jireenya namoomaatti as baasuu kana kaayyoon isaati. Akkas insha Allah. Okay, maasha Allah, tabaarakallah, deebisaa bareedaa nuu laattanii galatoomaa isin jechuu barbaanna insha Allah. Hayyee, mee ustaaza kiyya, ustaazaan imoo irra barsiisuu jiranii fi barattoota imoo irra baratu jiran hunda mee ati insha Allah maal laamtaniif isin? Aywa, gaafii bareedaadha. Wanni gaa dhaamsi ani duraan dursee ustaazota onlaayinaa irratti dhaamu tokkoffaa irratti, barattoota hin baranna jedhee isin jala taa'u, Qur'aana qofa qaraa'isaa ooluu osoo hin taane, huruufa qofa qaraa'isaa ooluu osoo hin taane, zabanni keenya zabana firqaan akkaan heddummaattu, zabana ammallee ergitanii namni hundi an sheeka jedhee ergitanii ol ba'ee ammallee ergitanii namaan qaraa'isa jedhee immoo banatee ol bahuudha. Kanaaf ammallee aqiidaallee akka isaan barsiisan, akkasuma Qur'aanaas goggogaa qofa akkanumaan qaraa'isuu osoo hin taane, makaarijaa wajjin Qur'aana tolchaa akka qaraa'isan kana tokkoffaa dhaamsini. Lammadaa immoo argitanii barataa kamiyyuu hin baradha jedhee dhufe yoo waan shabakaa ammallee ergitanii hin kennine, qarshii hangana yoo hin kennine ammallee ergitanii hin barattuu jedhame gareerraa nama rimuufuu kanaa miti. Kaayyoon kaayyoo keenya akka sirreeffannuu kanneen duraan dursee barsiisootaaf dhaamu. Akkasuma immoo argitanii barataadhaaf immoo gaa dhaamsiin ani qabu, duraan dursee warra baratu jiru, zabanni keenya zabana ammallee ergitanii akka tokkoo keessa jirraa, yoo baratan malee zabana dukkantii namarraan kaane keessa jirraa, akka ammallee qaraatii keessan sirnaan jabeessitanii qaraataniin dhaamaa fi akkasuma akka wal kabajaan jaalalaan barnoota keessan barataniin dhaamaa fi bakka baratu jiranitti Qur'aana goggogaa qofaa miti, makaarijaa wajjin jiisaa. Makaarija jechuun sigoo Qur'aanaati. Sigoo Qur'aanaati, waan Qur'aana ittiin jiifatanii jechuudha. Hoggaa ruuza tokko kaawwan tokko hoggaa godhatan gaa sigoo gubba godhama. Sigoo Qur'aanaati. Alaa kulli hal waan Qur'aana namaa tolchu kanaa wajjin nu barsiisaa jedhanii akka ammallee ergatanii kana baratanii dhaamaa fi akkasii gaa waan isin nagaafatu deemtan durseen fixu, hayyee. Waaw, maasha Allah, tabaarakallah, fixanii bar miskiina wallahi. Hayyee, marhaban ustaaza kiyya. Kanaan jedhame kanoo. Dhaamsa bareedaa inshallah, keeruu kalaami maaqallaa wadallaa lal maraami jaan, dhaamsa bareedaa haa gabaabbatu malee dhaamsa waan guddaaf keessaa qabu dhaammattanii galatoomaa isiniin jenna inshallah. Hayyee, mee gaafii teenya gama xumuraatti achi garagalchinee jirra gaa inshallah. Mee xumura irratti iyyaafataa kanaa fi daawwattoota iyyaafataatiif maal dhaamtan inshallah dhumarratti? Aywa, kabajamtoota hordoftoota iyyaafataadha. Dhaamsi gaa asirraa isiniif kennaa jiru. Dhaamsa guddaadha. Yoo haa yuutuubii qabaattan, yuutuubii keessanillee akka subscribe godhan, subscribe moosa subscribe jaan akka taasisanii, yoo tiiktookii fi feesbuukallee qabaattan follow fi akka like fi tap tap godhan asumaan dhaamaa fi dabree immoo barattootaaf dhaamsa tokko kan itti deebi'ee dhaamu. Rabbi sagalee kiyya kana ittiin haa ga'u gaa islaawutti geessitanii akka ammallee ergitanii ofii of argitanii wallaala keessaa bahaa jirtanii, hawaasa keessan ka of hin argin akka malee jiru, obboleewwaa keessan, firoota keessan ka akka malee jiru ammallee ergitanii gara qiraatii akka yaamanii wallaala keessa akka ba'an daandii haqaatti garsiisan kana kaniin dhaamuu fi akkasii. Galatoomaa, ulfaadhaa, waan dhuftanii nu iyyaafattanii fi isin jirra isinin jenna. Bakki jirru ol'aayina irraa imoo markazul jaamii kan jennu keessa jirra. Warri ammallee ergittanii immoo akka iyyaafannootti nu barbaadu barbaaddanillee achi nu barbaadaa jenna. Waaw, maasha Allah, tabaarakallah. Hayyee, galatooma ustaaza keessanii jechuu barbaada. Asitti insha Allah, hayyee, itti aansuudhaan mee amiira markazaa dubbisuu barbaanna, mee amiira. Marhaban, baga nagaan dhuftan. Marhaban, baga nagaan na eeddanii isin jechuun barbaadan, simachuu keessaniif galatoomaadha. Mee insha Allah obboleettii teenya Khadiija, barattuu markaz Jaami'ul Ulumi, markaza kanatti insha Allah bifa akkamiin barnoota keessan barachaa jirtan gabaabinaan insha Allah nu himi isin jenname. Ayyee, maashaallah, tabaarakallah, rabbiin isinirraa haa jaallatu. Markaza keessatti haala gaariin kan barataa jirru, haala naamusa qabuun, haala kabajaa fi jaalala qabuun barataa jirra. Ustaazni keenyallee baay'ee nama kabajaa nuu qabu, nama yeroo keenya nuuf eegee akkasittiin tartiibaan nu qaraasisanidha. Maashaallah, rabbiin irraa haa jaallatu. Wanti isaanirraa komii qabnu tokko hin jiru. Yoo badii qabaanne badii keenya nutti himaa, nutis ustaaza keenyaan gorfamaa akkasittiin tartiibaan barannaa, barumsallee haala gaariin nu barsiisaa jiranii, haala gaariidhaan nu barsiisaa jiranii, wanti nutti bade tokko hin jiru. Kabajaaf jaalalaan barataa jirra isiniin jenna. Okay, maashaallah, tabaarakallah. Mee obboleettii teenya Khadija, obboleeyyan keessan warra gartee akkuma keessatti biyyaa bahee garuu barumsatti hin jirre, yeroo isaanii bakka hin taane qisaasessaa jiruuf gabaabinaan maal dhaamtaati? Obboleewwan keenya warra bakka adda addaati argamaa jiran kanaaf wanti ani dhaamu, obboleewwan kiyya, nuti biyyaatii kan baaneef qarshii jennee baane. Alhamdulillah, garuu galata rabbii onlaayinii kanatti wanti hin baratamee tokko hin jiru, hin barataa jirra. Sagaleen kiyya hin dhaga'amanti? Ni fagaate, xiqqoo ni fagaate. Narratti dawwalame. Eewa. Nuti qarshiidhaaf jennee biyyaa baanee, alhamdulillah irratti waan adda addaa barataa jirra. Obboleewwan kiyya warra tiktookii irratti taa'aa oolee akkasitti yeroo isaa fixaa ooluuf wanti an dhaamu, booddee akka hin gaabbinee barumsa onlaayinii irratti deebi'aatii qur'aana rabbii, kalaama rabbii baradhaa. Nabiyyiin keenya eenyu akka ta'an faa, qur'aanni rabbii akkam akka ta'e, kalaamni rabbii maal akka ta'e baradhaa isiniin jenna. Tiktookii irra teessanii waan tokko yeroo keessan hin fixinaa. Nuti amma biyyaa baanee wanta nuti waa tokko hin beekne asirratti dhufnee waan nuti hin beekne barannee jirra. Alhamdulillah, galanni kan rabbiiti. Kanaafuu yeroo keessan iddoo taanetti hin qisaasessinaa. Qur'aani keessan baradhaa, booddee hin gaabbitanii isiniin jechuu barbaada. Galatooma. Galatooma, ulfaadhaa isin jenna inshaallah. Maasha Allah, tabaarakallah, obbolee teenya, galatoomi, ulfaadha. Kabajamtoota daawwattoota keenya, iyyaafannoo teenya taarraa kanumaan golabna. Hanga iyyaafannoo biraatti walitti deebinu nagaya rabbii keessa nu jiraadha.